Bakka namni sunnaa Rasuula Rabbiitiin qaanfatutti ati achitti dhiirummaa bareeduma diin Nabi Muhammad agarsiisuu qabda sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf jaalalli Rasuula Rabbii sadan kanaan mirkanaa'a. Nama isaan jaallatee waan isaan jaallatan jaallatee Rasuulli Rabbi illee isa jaallatanii Rabbi illee isa jaallatee guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wal argu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkatti uffatan qaban, akkatti nyaatan qaban, akkatti socho'an qaban, akkatti rafan qaban. نحن نحب سواكه وعصاه ونحب نومته ويقظته ونحب سفره وحضرته صلوات ربي وسلامه عليه. أكاتا إساني قوتون رسول ربي كيبلي جالني يودو غنغرا في هنكني سبب هنكنا إيمانك إن نرى مرأة. Keessi keenya Rasuula Rabbii jaallata. Namticha tokko sahabaa Rasuula Rabbiiti. Yeroo hedduu farshoo dhuga. Farshoo dhuguun haraama. Namni farshoo dhugu ibidda gala. Yoo irraa osoo hin toobatin du'e jahannam seena namni farshoo dhugu. Nama farshoo dhugu malaa'ikaan Rabbi ittiin kalooftu. Rabbi biraa jibbamaadha. Rabbi biraa darbamaadha namni farshoo dhugu. Yeroo ammaa maqaa gargaraa itti moggaasee namni bifa gargaraatiin zamana nu godhe, hiriyya akkas na godhe, zamanni badee jira jedhaatuma farshoo bakka argite seentee dhuydu. Anta lasta min ummati Muhammad. Sunnaa Rasuula Rabbi jala deemaa hin jirtu. Ummata Muhammad keessa lakka'amaa hin jirtu. Keessattuu halaalfatte taanaan, halaala maal qaba, akkanumaan shari'aan mataa nu cinqa fa'a jette taanaan, takfur, hin kafarta, islaamummaa keessaa baata. Osoo haraamummaa isaa beektu akkanumaan islaamummaan mataa nu cinqee dhiibbaa nurra godhe malee farshoon maal qabdi jette taanaan islaamummaa keessaa baata. Yoo ammoo osoo hin halaalfanne lubbuu tee dadhabdee ka dhuydu taate faasiqa jedhamta. Munaafiqa jedhamta. Nama sadi Rabbi ijaan achi ilaalu jedhan Rasuulli Rabbi guyyaa qiyaamaa. Sadan keessaa tokko nama farshoo dhugu Rasuula Rabbi jedhan sallallahu alaihi wasallam. Nama sadi malaayikaan ittiin dhihaattu jedha. Nama huccuu uffata shittoo za'faraan jedhamu, shittoo dubartii qofaa uf dibatee deemu malaayikaan ittiin dhihaattu. Nama janaabaa qabullee haga inni dhiqatutti malaayikaan ittiin dhihaattu. Nama farshoo dhuge yeroo inni sakkare sanillee malaayikaan Rabbi ittiin dhihaattu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma ta'uu wajjin farshoo dhuguun kee, badii dalaguun kee, dogongora adda addaa keessa bu'uun kee Rabbi irraa fagaatte jechuu miti. Mucucaachuun dogongoruun banii aadam irraa argama. Dhoqqe irraa uumamne waan ta'eef mucucaachuun nurraa hin oolu. Waan dhoqqe irraa uumamneef, waan biyya irraa uumamneef. Garuu irra filamaan namaa nama kufe, kufuun salphinaa miti, kufanii achitti hafuudha miti. Dogongoruun salphinaa miti, dogongora sanirratti hafuudha, achirratti du'uudha. Kullu banii aadama khaxaa, namni hin dogongorre hin jiru. Rasuula Rabbi jedhan sallallahu alaihi wasallam. Namni yoo toobate, yoo sirra harka Rabbitti kennate, yaa Rabbi an keeti. Yoo warra gaggaarii qofa ofitti fudhattee dadhabaa fi laafaa mujrimummaa kiyya wajjin nagatte an eenyuun qaba jedhii Rabbi deebi'i, toobadhu, jala saran. Wallaahi Rabbi si gargaara murannoo kee yoo arge Rabbi. Walaw araadu al-khuruuja la'addu lahu. Osoo bahuu barbaadanii silaan qophaahan jedha. Namni bahuu barbaadin qophaahami. Namni jannata galuu barbaade qophaahuu qabu. Qophiin maali? Tokkoffaan toobaadha. Hin toobannaami. Wanni an kana kaaseef gadaa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam amma nama farshoo dhugu, nama badii gargaraa keessatti argamu, ijoollee teenya ka namni gariin rifeensa gubbaa kanaan biqilchee jala ciree surree fa'a akka fedhe godhee deemu, namni gariin sadarkaa kufriititti achi darba. Dogongora irraa fagaachuulleen dogongora. Itti dhihaatanii gorsanii ofitti as qabanii jaalala dhandhamsiisanii bareedinaaf miidhagina islaamummaa itti garsiisan malee fageenya ijoolleen Rabbii ijoolleen rifeensa jala cirtanii deemtan hundi isin warra jannataati miti haasayaa miti kun. Yaa akhi, islaamummaa miti kun, islaamummaa miti. Namni tolfachuun miidhagina islaamummaa agarsiisuun dirqama keenya. Dogongoruu danda'a namni. Gadaa Rasuula Rabbii namni sahaabaa tokko jira, gizee hunda farshoo dhuga. Sahaabaa farshoo dhugdu takka dhageesseeti hin jira. Sahaabaa Rasuula Rabbii keessa namni farshoo dhugu, nama zinaa dalage jira. Sahaabaa tuquufi miti bar, ilma namaatiin dogongora namni. Garuu toobatan. Hundi sahaabaa warra jannataati. Hundi sahaabaa warra jannataati. Warra Rasuulli Rabbii maqaa dhahee himee fi kan himin illee hundi isaanii warra jannataati. Binassi Qur'aan. رضي الله عنهم ورضوا عنه، انتهى. Ummata qaafa waggaa 1400 dura jannata seenee meeshaa hiikkatee jannata gale ebaluu warra jannataati miti jechuu hin dandeenyu. Editingiin qeebaltu sahabaan. Editingiin qeebaltu har'a waggaa 1400 booda hukmiin sahabaa editingiin qeebalu. Sahabaa kan gadi qabdee ol qabu hin danda'amu. Dhumee jira, intaha. Balballi cufame, dubbiin dhumate. Farshoo dhugee ima fidanii tuman yeroo hunda. Gaaf tokko qabanii fidan farshoo dhugee. Maali kun Rabbi isa haa abaaru yeroo hunda fidanii jedhe kana yeroo hunda mataa nu garagalche jedhe saabtichi wahii achi ilaale. Jecha inni jedhe kana dhagahe Rasuulli. Ka'an lafaa Rasuulli Rabbi. Akkas hin jedhin jedhanii. Shayxaana irratti hin gargaarinaa Rasuulli. Annama kana Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatuu isaa beekan Rasuulli Rabbi. Laal farshoo dhuguu isaa wajjin Nabi Muhammadiin jaalata Rabbiin jaalata. Qaanqeen imaanaa isa keessaan dhaamne. Haga keessi kee kun kun halaala kun haraama siin jedhu keessa sagaleen sun jiru ati qalbiin kee hin duune hin jira. Guyyaa tokko hin deebite inshaa Allah. Gaafni ati duute gaafa kami beekta? Kuni halaala kun haraamaa lubbuun kee jechuu dhiifnaan duute jirta ati. Gaafa jirtu immoo qalbiin kee jiraachuu waan ati beektuun keessi kee kun wayita waan fedhellee dogongora fedhe dalagu keessi kee kun wanni kun hin ta'u jedhaa osoo beeku osoo didu kun keessi kee akkasitti osoo beeku itti deemnaan qalbiin kee hin jira deebi'uu qabda ati. Kanaaf sahaabtichi tokko dhufee rasuula rabbii bira yaa rasuula Allah zinaa dalagaa hayyama naa godhaa jedhe. Rasuulli rabbii achi darbe hin abaare hin arrabse hin abaare laa kottu na taskala jedhe. Zinaa kana osoo haadha keetii dalaganii jaalattaa laa laa laa. Inni haadha teeho adaadaa teeho adaadaa gara lachuu adaadaa gara haadhaa adaadaa jettiin Oromoo ta gara abbaa immoo abbeertuu jedhan. Abbeertuu jedhanii yookiin adaadaallee jedhamti abbeertuu illee jedhamti. Abbeeraa kun abbeertuu. Feetaa osoo jalatti illee hin fedhu. Mucattii ta'e hoo hin fedhu. Jaartii ta'e hoo hin fedhu. Bara akkasumatti namni jara saniifillee ofii jara of jara saniifillee jibbaadhe jechuun namni ati badii itti dalaydu kun jara kana keessaa tokko maamire achumaa rasuulli rabbii qalbii isaa irra harka ofii kaahanii yaa rabbi qalbii isaa naa xahaarsi qaama isaa haraama irraa naa eegi dogongora isaa naa dhiisif jedha namtichi wayita achii bahu waan haga zinaa jibbu hin qabu li'annahu kharaja min almustashfa hospitaala baheem eegasumatti xabiiba alquluub ogeessa qalbii biraa bahe salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi dogongoruu ni jira jaalalli rasuula rabbii maasiyaa garii dalaguudhaan nama keessan badu namni gariin osuma rasuula rabbii jaalatu dogongorri irraa argamuu danda'a garuu immoo jaalala rasuula rabbii fakkeeffataa Bakka dogongoraa fi dhoqqee fi baktii hundatti argamuu hin qabu. Bakka shirkitti argamuu hin qabu ummanni. Namni ummata Muhammad keessatti of lakkooftu. Iddoo shirkiin keessatti gaggeeffamu. Bakka ulamaan irraa seene. Bakka ulamaan irraa masjida irraa sitti haasahe. Iddoon kun haraama siin jedhe. Wanni kun haraama siin jedhe. Koonsartii ta'e, istaadiyeemii ta'e, bakka abbaan fedhe itti si waame. Maqaa Oromummaatiinis ta'e, maqaa sabboonummaatiinis ta'e, bakka shari'aadhaan walitti bu'u taanaan hin jiru. Filmaanni jira achitti. Bakka Rabbi wanni kun waan Rabbiiti jedhametti filmaanni hin jiru. Nuti duniyaa tanarra ka jiraannuuf eenyuuf? Lillaah. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Jireenyi keenya hundi Rabbiif. Wanni duniyaa tanarra jiraannuuf. Gaafa diiniin tuqame gaafa diiniidhaan tuqamne hiika tokko hin qabu jireenyi nuuf. Hiika qaba. Asitti immoo dhumarratti dhaamsi tokko ka isinii qabu yeroo aduwwiin tokko tokko gadheen tokko tokko namni firaasha sheeriitiin dhalate tokko firaasha sheerii beektaa? Firaasha sheerii nama firaasha sheeriitiin dhalate jechuun maal jechuudha? Warra firaasha sheeriitiin dhalate firaashin isaa sheerii ka siree sheeriin beektaa? Ittiin dhalate warri mataa isaanii dukkanni dhaale ka waan jedhutti osoo ka beeku ta'ee fokkina jecha isaa san itti qaanfatu umrii isaa guutuu itti gaabbu umrii isaa guutuu yeroo tokko tokko gabbaatee gadheen takka wayita nabi Muhammadiin arrabsitu sooshaal miidiyaa gubbatti tarkaanfiin ummanni islaamaa fudhachuu qabu maal fa'i? Tokkoffaa, arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabse fuutee bakka adda addaatitti sheer godhuun haraama. Arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabse viidiyoo san argite qad tajidu maqxa'an من الصوت أو من الفيديو لابد أن تدسه في التراب biyyee sibiraa san keessatti gad awwaaluudha. Wanni ati fincaanii fi sagaraa fuutee olii gad hin deemtu hin jira. Fincaanii fi sagaraa. Imaamu Shaafi'ii namni wahii arrabsee bara. Namni wahii dhufee itti hime. Ebalu isin arrabsee jennaan dhufee itti hime inni hin jiru kaa bakka inni hin jirre arrabsee mi dhufee itti hime ebalu isin arrabsee jennaan dhugaadhaa inni na arrabsu inni xiyya darbate xiyya san immoo inni naan hin agarre ka xiyya san fuudhee fidee natti sakka'ee na waraane si jedhe namni arraba namaa si fide lama si arrabse jedhan. Arraba namaa namni si fide maali? Lama si arrabse. Nama si arrabse tokko yoo jalaa deebifte, jalaa aarte, waa sadi balleessite jedha yeroo takkatti. Tokkoffaa, wanni inni si arrabseef waan biraa maa inni si aarsu malee. Yoo aarteef fedhii isaa san mirkaneessiteef tokko. Fedhiin isaa mirkanaa yoo ati aartee lolteef. Lammaffaa, aarii keessanii wanni inni baratu arrabni duraatuu waan bakka argatee fakkiin lammaffaa si arrabsu affeertee jirte jechuudha. Sadaffaa, nama si arrabsisanii wal qixxoofte jechuudha yoo aarte. Maaliif jennaan, amma yoo ati harreen si dhiittan dhiitta harree ati. Harree yoo si dhiittan dhiitta. Saree yoo si ciniintan ciniintaati. Nama garii jiraataa jiraa ajjeesuun jalumaa callisuu jedhan, jiraa ajjeesuun. Dubbataa salphisuun jalumaa callisuudha. Garuu asitti wanni beekuu qabdan qabxiin tokko, gaafa kasi arrabsu sun beekamtii guddaa qabaatee si miidhe, gaaf san jalaa callisuun isa jiraachuudha, inni isa jiraachisuudha waan ta'eef itti callisuun hin barbaachisu gaafa garii. Gaafa arrabni isaa sun biyya diigaa jiraate, waa balleessu jiraate, dhimma kee bira taree dhimma biroo tarkaanfate, callisuun hin ta'u. Tokko, namni wayita Nabi Muhammadiin arrabsu sallallahu alaihi wasallam homaallee irraa hin buusu, hin hinaafe, hin dadhabe. Hordoftoota isaanii biliyoona 2 addunyaarra guute kan miidhaginaaf bareedina kan ka saayintistoonni addunyaa hundi dinqisiifatan, rasuula Rabbi ka wanni isaan dubbatan har'a saayinsiidhaan bakka meeqatti yuunivarsiitiilee addunyaa keessa mirkanaa'u jiru, ka saayinsiin teknooloojiin meeqa dhufee har'a waan Nabi Muhammad waggaa 1400 dura Madiinaa keessa taa'anii biyya gammoojjii hadaaraa qaroomina irraa fagoo turte san keessa taa'ee haasahaa ture, har'a Awurooppaa fi Ameerikaan mirga kenniteefi, beekamtii kenniteefi, har'a addunyaan har'a qaroomne jettu sun keessatti wayita kana argu akkamittiin hinaafne gadheen kanatu isa arrabsiisa, kana isa quuqa. Hinaaftuun, hinaaffaan, waanyoon, hisdiin ulfan dhalanne bar, ka bara kulli ittanaa jiraatu bar, ulfa nama keessaa hin baane, ka gizee hunda ulfa baatee deema. Hinaaffaa santu isa arrabsiisa. Wayita namni Nabi Muhammadin arrabse, qabxiin dura arraba isaa fuutee asii achi hin deemin, sagaraa fi fincaan isaa, dhoqqee isaa san fuutee olii gadi hin deemin, tokko. Lammaffaa, wayita namni rasuula Rabbii arrabsu, wanti namoota gadhee takka takka maqaa biyya keenya keessaa fi biyya alaallee addunyaa keessa bakka bakka jirtu hin beeytanii, yeroo hedduu wanni akkasii argama miti, keessattuu zamana kana fa'a hin babbaay'ata. Maaltu akkasi baay'ise jennaan, ulamaa'ni dhunuubu ummatihi jedhan, maasiyaa ummata Muhammad dalagaa jirutu Nabi Muhammadin arrabsiise jedhan ulamaa'ni garii. Maasiyaa nuti dalagu jiru, diinii nuti gadi dhiifne, diinii nuti ittiin qaanfanne, wayita waluma keessa laaqamnee mazmuurii fi waan warri kun gadi dhiisu guutuu feesbuuka keenyarra post goonee walumaan jedhaa oollu, wayita akkasin laaqamnu san nu tuffatan, tuffii keenya argan, haga nuti diin gadi hin deemne argan. Achirraa nama bar nama tuffatan, namni ka humna qabdan ka dandeessan tumaa jennaan gowwaan galee jaartii tumee jedha. Namuu nama isaa gadii tuma, nama isaa gadii tuffata. Ati diin gadi hin deemtee diin Nabi Muhammad gad xiqqeessinaan dhufee si gubbaa ba'e. Kanaafuu qabxiin lammaffaan maal godhuudha? Yeroo namni Nabi Muhammadiin maqaa isaanii xureessuuf seenaa hin jirre kijiba lafarraa fuudhee asii achiin deemu, tokkoffaa, social mediaan kee guutuun gara seenaa isaaniitii fi hadiisa rasuula Rabbii ta'uu qaba. Tumsi rasuula Rabbii. Lammaffaa, sadaffaa, yoo biyyoonni keessatti biyyoonni beekamtuun beekamaan tokko dhaabbata wahii ta'a, biyya wahii ta'a, biyya mootummaa wahii ta'a, waan nama sanii wal qabatu tokko qeebaluu dhabu. Wayita haga inni dhufee dhiifama gaafatee na balleesse jedhutti, dhaabbanni tokko yoo rasuula Rabbii tuqe meeshaa isaa ka biyya keessa faca'e tokko bituu dhabu. Bittanii gurguruun dhorkaadha. Kana achitti immoo aadumatti illee seenaa rasuula Rabbii baratuu qabna. Sunnaa isaaniitiin miidhaguu qabna. Dhaamsi waliigalaa kana fakkaataa. Teessumni kun teessuma jaalala rasuula Rabbii jedhama sallallahu alaihi wasallam. Jaalala ofii Rabbi isinii haa kennu. Jaalala ofii Rabbi isinitti haa uffisu. Rifeensa keessanirraa qabee haga qeensa miila keessaniitti Rabbi imaan haa guutu. Namni har'a asii waliin oolle hundi, warri sagantaa kana dhageeffate hundi, warra jannata Rabbi nu haa taasisu. Waggaa 1400 booda teennee waa'ee Nabi Muhammad haasofna. Jaalalli isaanillee haga har'aa onnee teenne keessaa bilbila bilbila. Haga har'aa hin dhiifne. Yoo dhugatti jaalala rasuula Rabbii sun bakka kana nu teessise, guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wajji Rabbi nu haa kaasu. Rabbi nu haa kaasu. Haga duniyaarra jirru sunnaa isaaniirraa Rabbi nu hin daddaayisin. Baaburri sunnaa isaanii fuudhee ka jannata nu galchu Rabbi nu haa taasisu. Gaafa duniyaarraa deemnullee mirgarratti kufnee nama sunnaa miidhagina bareedima diin Nabi Muhammadiin duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Gaafa kaanullee guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wajji Rabbi nu haa kaasu. Laga isaanii mi'aawaa hawdii san Rabbi nu haa obaasu. Ol aantu jannataa firdoosii Rabbi nu haa qubsiisu.